Akkana gowwaadha. Akkana dhamaa turan agarsiisa. An hajjii nan aarsuu. Aboo ati rijaalaatti cabsi dhugaa rabbi hajjii. Dhiira kaa tokkicha haati deesse. Ifiif dhibbaan jilbaan si jala yaati maal gootii qabaadhe badhaasaan kannaaf. Nin badhaasa dhugaa nin badhaasa. Nin badhaasa waan akkanaa nillee hin dhalatin dhalatullee bakka hin gahin. Namni dabeesni, namni reefki, namni dubbatee firraa hin buqqifne, lolee firraa hin baafne, deemboo lubbuun gaafa dhalatte duute maali? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkam nagaya fayyaadha isiniin jaa. Maaltu jira haalli qilleensaa? Nagee qabdaniin isiniin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Mee hoggu takka guutuun keessan caaltuudha du'aayii godhaadha. Hordoftoota kiyya garaan na dadhabe silaa akka isiitiin ol bee viidiyoo isirraa waraabu caaltuu. Akka caaltuun deemtee ummata jaarsa isii maraataa sanii fi jaartii isaa maraataa san jidduu dhayxee sara isii godhan niif hin dubbadhu. Ammoo dirqamni na quuqeetiin achi ilaalee obsuus dadhabee garaanis garaas jabaachuu dadhabeetiin dhufe har'aan tana. Taa'ii gurbaan kun tilifoonaan akkana tilifoonaan halkanii guyyaa dhaabaa dhaabbata kutee gaafa kaan tanuma garana dhaqeetiin dhufa jettee manuma hajjitti argamtuun arge. Gaafa kaan osuma deemtu manuma hajjitti argamtuun arge. Osoo deemtu namitti diina isiitirraa nyaattee dhuguu eegalte. Diina isiitirraa nyaattee dhuydee if amantee manuma san achuma jiraachuu eegalte. Taa'iin jee. Hajjiin kun sababa isiidha na arrabsee. Gaafa abbaan sabboontuu dhufeen boodatti tanuma kaatee achumatti yoon itti bilbile xiqqoo jeetiin dhufa. Gaafa kaan obboleetti waan abbaan jaalateera jijjiin dalluudhaati. Eega jaalattee abadan naan jettee afaan kana keessa sobni hin jiru. Arraanni tokkicha kun dhuguma san dubbataa eega soba beeytee gartee ani aadii sii seene wulii badala hajji ifiin du'ee dhabama naan jette deemtee balbala isaa afutti galte. Daa'ima sani hin arganne. Ifii fayyaa isii hin arganne hunoo summii nyaattee akka jawwee kanarra gararra loohaa jirti. Bey magaan an dubartii akkana gowwaadha. Akkana dhamaa turan agarsiisa. An hajjii nan aarsuu. Aboo ati rijaalaatti cabsi dhugaa rabbi hajjii. Dhiira kaa tokkicha haati deesse. Ifiif dhibbaan jilbaan si jala yaati maal goota? Osoo ati roorriftu argituutu sirraan kutachuu hin dandeenye. Maaliifin dhiifama naaf godhe hajji dhugaa rabbi. Dhiifama baay'ee takkaan dhiifama si gaafadha. Kaniini kakka keetii siin jee hiji baarateetii qabda boo. Hay. Hin qabdu abaarsa eebba ummaa tan teetii qabda. Kun egaa xiiba dibaan rabbi biraa egaa rabbumaa xiiba dibee. Hajjiin silaa soogidda irra buusan sareen soogiddaan hin nyaanne kana dhugaa bar sareen soogiddaan hin nyaattu bar. 150n taan balbalaa foo dhaabbatteet eeggattiyyuu hajjii laatanu dubbisaa jettee. Deebitee kunoo waagaa isii argattee caaltuun osoo warri isii biyyarraa dawwalanii akkachitti hin deebine jeni waagaa argatteet summiin macaroo cirtee kunoo mana akibaa itti waywaattuun arge. Osoo dur taatee baat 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 jechaatiin dhaqee akka kiyya sanitti ka akkasii jee arrabsa. Maaliif ree nama abaarsa hin qabne nama eebba qabu maafin afaan kiyya ibbu seeysa. Caaltuu badala hajjitti deebituuf feetu agabuu an agabuu bula agabuu bulta yoon an nyaadhe ni nyaattaan jeen. Waliin jiraachaadhaa jirra. Isii fayyaa isiin arganne daa'ima isiin arganne mee nama aqliin hangana namni hangamillee ta'u bar namni fayyaaleensa gartee nama nagayaa illee yoo ta'e haga kana numa beeka obboleeyyan kiyya. Haaya. Hin cinqatina. Hin cinqatina. Gurbaan eebba qaba. Haadhaatti itti tufe. Tuftii haadhaa qaba. Meeqaatam bareedaa lollookoon suuraa namaa qabu kadhalaan aboo eessaa deemtan jenneen meeqaantamu jira ka bultii malee hafe. Meeqaantami jira ka wallaahi ka bultii ijaaruu dadhabee yaa jira namee mee nutti ilaalaa jeetuma akkana ofirraa harka keessa kaatee deemu meeqaantam. Isa ammoo miilaanii miti jilbaan barbaaddi dhalaan. Miilaanii miti jilba kanaan lafarra deemtee hajji jilbaa fi asiin barbaaddi. Dhugaa rabbi. Ee ayyoo ayyoo alla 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 alla. Ansumaafiin qudhe. Eh? Takka. Kanin amma dura dhaabbadhu gati yaa akkanaa yaa akkasii jee yaa jina dhoysi yaabo. Anuma dhoysi laal bakka san baaluma narra cabsi. Anaatutu daangaa sitti dabre malee jaartii namaa deebisi kabajaan naa galchi. Jaartii tiyya naan jette si dideetiin akkasi dirree goggoydutti hafe. Nama ifiinuu isiniifiin hima namni akka kiyyaa ka jaartii namaa faa mana kaa'ee koottaa maqaa kaasaa jee lolu namni jaartiin namaa bira jirtu dhalaan amantii hin qabdu firraa galchaa. Firraa galchaa dhalaan diinaaf si kanniti. Guyyaa gurraattii diinni ablee qaraani miti doomaadhaan si qalaa guyyaa sababa nadhoodha. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa itti jabaadhu naan jettanii hamilee naaf taatanii anilleen arraan tana isii bira karaa guuteetiin jira jee irratti lolee irratti tumamee waa meeqa irratti tahee sababaa ilmoo tiyyaa jettee caaltuun ilmoo sababsattee mana masaanuun jirtutti deebite masaanuun summii isii nyaachiftee ani hin beeku jette. Tamaam. Bar ilmi namaa takka gowwoome lama gowwoome. Akkami dilana hunda gowwoomuun abbaadha inni deem bakka geessu hin qabu namni abbaan ilmoo ifiin ajjeesu taatu biyyumatti galfata. Taatummoo isiin haa deebitu yeetuma mana biyyuma tana keessa jiraani garaa isii sabbatan gixxim godhattee yaa rabbi sabrii naaf kanni jettee yoo jiraatte hordoftoota kiyya akka amma taate kana hin taatu. Ani hin argina dhala akkana. Numaan argine. Namni dhaqee masaanuu shukkumti isa waa meeqa argitanii jirtan. Namittiin akkana shukkume jetti. Jaartii isaatii fi hajjillee hiji osoo narra dandeettii qabaadhe badhaasaan kannaaf. Nin badhaasa dhugaa nin badhaasa. Nin badhaasa waan akkanaa nillee hin dhalatin dhalatullee bakka hin gahin. Namni dabeesni, namni reefki, namni dubbatee firraa hin buqqifne, lolee firraa hin baafne deemboo lubbuun gaafa dhalatte duute maali? Maali? Hajji fi ilmoo fi miti jaalala hajjiitiif galte tatanaa isinillee hin beekaa. Hai maa itti callifta itti taphatee ijaa hordoftoonni keenya itti taphate gurbaan suni maareetti godhe eega hulaa mana isaatirraa gabbaate kutachuu qabdi. Kutattee garaa isii hidhachuu qabdi. Onnee kan hundaan na bilbilaan. Yoo garaa hin kutannee afaanumaan hin fedhu an kana immoo walii barirraa maaree ta'e maa kijibni. Warri duraan caaltuun akkana caaltuun miskiina jedhana miskiinummaan akkanaa tun isinirraa haftu. Hin jaalatinaa miskiinummaa akkanaa. Hin jaalatinaa. Adheega caaltuudha ilma namaa tokkicha. Dubartiin takka miskiina jee cinaan dhaabbadhe. Gatteessisee yaa caaltuu. Najisa irraan fagaanne ittuma sagadan jaani. Hajjii kana yoo irraa hin kutatin dhuguma san. Ani immoo wulii karaa hajjiin deeminan oofin jette. Wulii karaa hajjiin deeminan oofin jette. Badalaan hajjitti deebi'u summii dhugeetiin lafa tanarraa galanaan jette. Tole. Anaa jirtu. Kalaas hajjiin dirqamaan sitti roorrisu hin jirtu hin jedhe. Aniyyuu dubartii maaltu bultii namaa keessa si naqeenuu anaa gaafiidha. Maaltu jireenya namaa keessa si galche? Akka itti jiraatu abbaan beeka. Dubbiin gaafa sanii sun arra mana kiyya keessa deebitee jireenya kiyya akkanatti laaquudhaaf jireenya kiyya keessas deebite. Dubbiin gaafa sanirraa kaate osoon way dubartii teenya ta Oromootiin rakkata way yaa rabbi, wallaahi Oromummaa ani kanaa firaatis bar firri haqiiqaa san hin jiru. Dhugaa rabbi, Oromuma keessaan obboleessa kiyya, obboleetti tiyya jedhee lola. Namni kun fayyaa jettanii bara amma if taazzabaa jira. Na tuqaniitti lola malee bara hordoftoota kiyya akkanatti lafaa kee lolu nam takka takka ajjaa hundaa miti. Ani beektanii an dhalaan dabeesni reefki kanaa tunillee na gubdi, cal je'ee ilaaluu hin dandayu. Dhiirti dhalaa tana anaa beekaa anaa isii kana godhe jilallee na aarsa. Maaliif obsa akkanaa hin qabuufiin gabbahee lola malee deemee dubbii nama hin barbaadu. Saniifuu warri ammoo yaa'ii fi jettan duraanuu nutin jireenya mataa kiyyaaniin jiraadha. Ka abbaa kaanii maaltu na naqee jee ibidda keessatti wal daawwannaa, rakkoo keessatti wal laallaa, wal cinaa hin dhaabbannu, waliif hin hadoonnu sani jeetti malee ani dhugaadha nan galchu jireenya abbaa biraati. Ammoo ta caaltuudha. Warri bilbiltanii si caaltuun maaliif akkana naan jiru, namni irra guddaan bilbilee caaltuun mana keessanii ifiif deemtee shan dhiqattee shanaafattee hajji manatti dhayxe. Hin aarina. Hin aarina. Anuu aaree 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 waan fidu dhabee cuggaarraan natti argame. Amma cuggaarraan keena dhukkuba. Maaliif waan dantaa abbaa tokkootiif jechaafis akka kiyya cuggaarraan isin hin luqqa'in. Hajjiin kormicha. Itti cabsi, ammallee itti cabsin sin ja'an. Garuu ani osoon si deeggareen irra fadhaa uumman tanaa gara hajjii. Gara hajjiitiin gora jiran an dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif namuma umrii isaa mataa qaqqabatee nama jalaa booyaa ooluu miti. Nama gochaan namatti garsiisu akka hajjiidhaa kana gartanii. Dawuma inni barbaadu gartee dawaa namaa nama sudiichisanillee irraa baratan nama akkanaa kan. Maraatallee qabaachuun bareeda. Badallee qabaachuun bareedaadha. Nama nagayaa qofa qabaannan jina. Nama nagayaa luuyna sodaataa onneen qabne qabaannan qofa hin jina. Qabbanaayas qabaadhu, oowwas qabaadhu, wal bira nama laala. Saniifuu arraan tana waa'een caaltuudhaa arra isiin dhukkubsatti hedduu takka na aarsite. Niin gubadhe. Marrimaan kiyyaan na luqqe. Saniifin arraa tana isiniif dubbachuu dhufe na offolchaadha. Ani ammaan tana silaa waan akkanaa kanallee obsuu dadhabe malee dubbachuullee hin qabu. Yoonin deemeetiin bakka isin jirtu sanitti dhaqa jee kakuu isiin na bira teessee kakatte sanitu na duraa mul'ateetiin karaa deebi'a. Dhugaa dubbachuudha. Kakuu isin yoo walii hajjiitti deebi'ee nama abbaa kiyyatti deebi'e jettee mana hajjii dhaqxe hin fedhu je'eetiin karaa deebi'a eegaan isin dubbisa jee dhaqe. Tanaafuu nagayatti naa jiraadhaa.